Akam jirtu daawwattu ta keenya kan daawwachaa jirtan sagantaa yookoo Dr. Torbaatama 24 Dream Health Policy Ethiopian Broadcasting Corporate waliin ta'uudhaan qophii waa'ee fayyaa keenyaa torbanitti qopheessine isiniif dhiyeessinu kan torban kana amma jalqabeera. Nu waliin turaan afeerraa kooti. Qopheessaan qophii kana an abdii dingataati. Keessumaa qabadhee dhiyaadheen jira. Keessumaa kwaaraa Dr. Naafiyaad Geetuuti. Dr. Naafiyaad as a studio yookoo Dr. Itti waan argamteef guddaan si galateeffadha. Ana dhufu. Ala fu baga naga ndek tanja ndewa. Aye, ega sakan tanke nyahara, wa ega racara tiye fata, darar tun mo odu kikin de stage sti. Oke. Mega, di be ega raca, adunya ke nyara, namni experiencing go ninju. Alto kwala mata amale, di be ega raca namni ukufan ninju. Garaci nagube, nyacan databe, oneko nagube namoonni himatan hin dhibamu lifetimii keessatti namni na waa'ee garaachaa dubbannaarra mee egaa garaachi dhibee garaachaa kun maal maal fayyennee kaasuu dandeenya? Okay, galatoomii dhugaa jettee dhibee garaachaa kan jennu dhibeen garaachaa hedduudha. Garuu hawaasa keenya biratti kan baratame yeroo baay'ee rifachuu garaachaa kan jenne afaan Oromootti hiikuudhaaf yaallee kan madaa'u garaachaa jechuu dandeenya. Dursa garaachi keenya akkuma beekamu qonnamsiistuu qoonqoo keenyaaf garaacha gidduutti kan esophagus kan jedhamtuu fi marrummaan qallaa gidduutti kan inni argamu yeroo baay'ee daakamuu nyaataadhaa fi akka kuustuu nyaataatti illee gargaara. Nyaatni nuti nyaanne garaacha keessatti yeroodhaaf kuufama jechuudha. Akkuma beeknu garaachi keenya kutaawwan garaa garaa qaba. Keessaan aguugduu qaba. Aguugduu keessaan mukozaallee kan jedhu ni qaba. Aguugduu sana jalaan immoo yeroo baay'ee hiddoonni dhiigaa ni argamu. Akkasumas narviin ni jira. Leeyirii kan jennu kan gasa sadii qaba jechuudha. Yeroo baay'ee maaldhaa garaachi keenya sababa garaa garaarraan kan ka'e ni rifata. Dhibee garaachaa kan jennu waan baay'ee of keessaa qaba jenneerraa uumamumaan garaachi isaanii kan miidhamee dhalatan jiraachuu danda'u. Kaanserii garaachaa ta'uu danda'a. Gama biraatiin immoo madaa'u garaachaa yookiin immoo rifachuu garaachaa illee ta'uu danda'a jechuudha. Gabaabaatti rifachuu garaachaa yeroo jennu maaldhaa garaachi keenya keessaan kan haguugee argamu mukosaa kan jennu suni sababa garaa garaarraan kan ka'e yeroo itti rifatu jira. Sababa isaa booda waliin haasa'uu dandeenya. Yeroo rifatutti garaachi sun madaa'uu danda'a yookiin luqqa'uu danda'a. Rifannaa sanarraa kan ka'e namoonni mallattoo garaa garaa argachiisuu danda'u. Maaliif akkuma beekamu garaachi keenya asiidii garaachaa haayidirookiloorik asiidii jedhamu gadhiisa. Yeroo sana garaachi keenya ni rifata jechuudha. Gabaabaatti rifachuun garaachaa jechuun kana jechuudha. Hayyee, mee rifachuu garaachaa kana maal faatu nutti fida yeroo baay'ee common cause yookaan immoo risk factor kan jennu saaxila kan nama baasan maal faa jennee kaasuu dandeenya? Galatoomii, egaa hawaasa keenya biratti dhibee garaachaa jedhamee waan beekame rifachuu garaachaa jennee waluma keessaa kaafnee haasofna. Hawaasni baay'een hubatu waan ta'eef wantoonni dhibee kanaaf nu saaxilan baay'een jiru. Irra caalatti akkuma beekamu dhibee kanaaf haal dureen kan nu saaxilu keessaa tokko baakteeriyaa garaachaa Helicobacter pylori jedhamudha. Akkuma beekamu baakteeroonni garaa garaa qaama keenya irra ni jiraatu. Normaal flora kan jennu gogaa keenya irra ni jiraatu, qaama keenya keessa ni jiraatu. Baakteeriyaan garaachaa Helicobacter pylori jennu kuni akkuma jalqaba siif kaasuuf yaalee aguugduu garaachaa jalaan kan inni argamu achi jala jiraata. Sababa garaa garaa irraan kan ka'e waloraa. Yeroo kanatti immoo akkuma nuti beeknu qaamni keenya dhibeewwan garaa garaa farri garaa garaa yommuu isaan gara qaama keenyaatti seenan farra kan nurraa lolan jiru antaayibodiis kan jedhamu jechuudha. Yookiin wantoonni garaa garaa achi danda'u. Yeroo sana lolli waan uumamu isaan gidduutti qaamni keenya yookiin immoo keessoon garaachaa sun ni miidhama jechuudha. Baakteeriyaan garaachaa kun keessa dippilii gallaasuudhaaf yeroo nu ga'u karaa garaa garaatiin asiidii garaachaa dabaluudhaan illee baay'inaan akka inni maddu gochuudhaan qaamni keenya akka rifatu gochuudhaan inflaameeshin kan jennuunis karaa kanaanis gama kanaan kan inni itti fiduu danda'u jechuudha. Gama biraan yoo ilaalle yeroo baay'ee hawaasa keenya keessatti wanta baratan qorichoota garaa garaa keessaafuu qoricha dhukkubbiidhaaf kennaman. Akkuma beeknu qorichi keemikaala. Qorichi tokko
akko nama fayyisuudhaaf yaaluudhaaf kennamu side effect mataa isaanii qaba yookiin immoo miidhaan sasalphaa ta'an irratti geessuu danda'a jechuudha. Qorichoota yeroo baay'ee baay'inaan fayyadaman qorichoota kanneen akka pain killers medication kan jennu qorichoota dhukkubbiidhaaf fayyadamnu saba garaa garaan kan namoonni yeroo baay'ee fayyadaman qorichoonni kun baay'inaan hawaasa keenya biratti illee tarii baratamoodha jedhee yaada aspiriin fa'a kan jennan ibuprofen daayikiloofen kan jedhaman jiru qorichoonni akkas akkasii. Wantoonni kunniin yeroo baay'ee yoo danda'ame gorsa geessa fayyaa alatti fudhachuun yeroo baay'ee fudhachuun gaarii miti. Hawaasa keenya wanta hubachiisu qabu jira asirratti amballee. Hawaasni keenya maal godhaseeti? Mataan dhukkubeennaan mana yaala deemuu caalaatti farmaasii irraa dhaqee qorichaa guyyaatti fakkeenyaaf kan biraa immoo sii kaasa. Qorichoota dhukkubbii kanneen tokko fudhatee itti fooyyessuu dhiisan maal godhaseeti? Qabee lamaan fudhadhaa jedha. Sadii afur kan fudhatu jira baay'ee argaa jirra waan ta'eef tareetis argiteetta kan ogummaa fayyaatu naannoo keenya irratti jechuudha. Kanaaf kunis dhibee garaachaadhaaf nu saaxilu danda'a. Gaba biraatiin yoo ilaalle wantoonni biraatiin jiru kanneen akka tamboo aarsuu, alkoolii, kan biraanis immoo buna baay'inaan illee dhuguun. Gaba biraatiin immoo uumamumaan jira. Uumamaan namni tokko tokko garaachisa asiidii baay'ee kan maddisiisu zooliin gariilisaan siindiroom kan jennus ni jira. Tarii uumamaan namni tokko maal ta'a garaachisa asiidii baay'inaan kan maddisiisu jira. Asiidiin kun garaachaa kun baay'inaan yommuu inni maddutti abugduu keessoo garaachaa kan ta'e kana irratti miidhaa illee geessuu danda'a jechuudha. Kanaaf gabaabaadhumatti wantoonni dhibee kanneen nama saaxilan kanneen jechuudha. Yoo ilaalle baakteeriyaa kanaaf maaltu nu saaxila jennee kaasuu dandeenya? Baakteeriyaa garaachaa kanaaf wantoonni garaagaraa baakteeriyaan kun baay'inaan kan galu karaa nyaataati. Karaa bobbaaf sagaraanis darbu waan ittiin nyaata qulqullina hin qabne salphaatti ofirraa dhowwuu ni danda'ama jechuudha. Qulqullina nyaataa fi qulqullina harka keenyaa eeggachuudhaan ofirraa dhowwuu ni danda'ama. Kanaaf gabaabaadhumatti gabaabsinee yoo ilaalle kaawumsi isaa kana jechuudha. Kan biraan stressis yookaan immoo dhiphuun garmalees immoo asiidiin kun garmalee akka manca'u gochuu danda'a waan ta'eef walumaa gala sunis dhibee garaachaaf illee nama saaxiluu ni danda'a. Of course dhugaa jettee sirriidha. Stressii namni yeroo dhiphatu hormooniin qaama keenya garaagaraa keessa jiran baay'een hin jeeqamu. Dhibee garaachaa qofaa osoo hin taane jalqaba akka risk faaktoriitti kaasuu dandeenya waan ta'eef kanneen namni yeroo dhiphatu asiidiin garaachaa sun baay'inaan akka maddu godha akkumatti kaasuudhaaf yaalte asiidiin garaachaa sun. Kanaaf istireesii kun istireesii yoo jennu baay'ee yeroo baay'ee namoonni maalitti yaadu si fakkaate emotional istireesii qofa miti. Physical istireesii hirriba dhabuu mataan isaallee hojiidhaaf boqonnaa dhabuu mataan isaallee istireesiidha. Kuni asiidiin garaachaa sun baay'inaan akka maddu gochuudhaan dhiibbaa nurraan ga'uu danda'a jechuudha. Baay'een si galateeffadha. Meega yeroo baay'ee mallattoonni dhibee kanaa guba garaa qofa godhaniiti kan fudhatan kan garaacha kun gubee jedhanii fudhatu. Mallattoolee akkam akkamii argisiisa namoonni dhibee biraa wajjinis wanti wal fakkaatu waan jiru? Yaada gaarii kaafte namoonni baay'ee maal jedhu si fakkaate yeroo baay'ee yeroo nuu dhufanii onnee kun na dhukkubaa dhufa tariiti naannoo onnee olmoosti sitti meeraa iddoon jiraadhetti wanta onnee kun na dhukkubaa dhanii onnee sana onneen keenya akkuma beekamu kallattii bitaa argamti laphee keenya jalatti jechuudha. Afaan ingiliffaan maal jedhee kaa heerti baran jedha. Gubaatii laphee qara laphee jalaa yookiin immoo laphee keenya gama bitaatiin. Mallattoon akkasii namoonni baay'een kompileen godhu. Gama biraan mallattoo isaa yoo ilaalle indaayisiin kan jennu yookiin immoo namoonni baay'ee nyaatanii maal jedhanii matu dhufanii tarii akkaataa namoonni itti dubbatanis yoo isin dubbadde nyaata nyaadhee homaa tokko naaf hin hojjenne yookiin nyaanni nyaanarraan dalagu kan jedhan jiru. Waan tokko calluma jedhamee jala taa'a laphee koo jala taa'a wanti laphee koo jala na dhiibu jira jedhanii namoonni dubbatan jiru baay'inaan. Kan biraan immoo postprandial fullness kan jennu erga akkuma nyaata xiqqoo nyaatanii garaan bokoku yookiin quufu kunillee mallattoo isaati. Gubaati laphee qara laphee jalaa yookiin immoo naannoo gama bitaatiin gubu. Gama biraa yoo ilaalle immoo tariiti nama hooqqisiisuu nama lolloocisiisuu laphee jala namatti ulfaachuu dhukkubbiin amma dugdaatti illee kan hanga laphee jalaa nama dhukkubuudhaan hanga dugdaatti namatti dhaga'amu. Yeroo baay'ee namoonni baay'een nama fa'ii dhiikkisuuf haa danda'a sababii kanarraan kan ka'e ittiin tolu. Laphee kanatti ulfaata jedhee yeroo isaatti kompileen godhan jiru nama haqqisiisu sadarkaa maarra yoo gahe amma dhiiga nama haqqisiisutti illee ni gaha dhibeen kun jechuudha. Baay'inaan namni tokko immoo haqqisuutti immoo ammi bishaan qaama isaa keessa jiru waan hir'atuuf
sarkan iban ni gasa magadi but legis sudah tidak. Kanaf meletuan bayan namun kanisan komplain gudang kanisan imatan meletuan kan lenjut sudah. Ega meletur lengku ni ibe kambral lehojin rosan itu wal kabatan nihira. Ega ada bahasun imbar baca sa hakimane sudah. Mega itu dia bina. Discussion kenya kan mari kenya kan tadi bina okay. Udah given ne draftan okay. Odu wifi ya kenya kekin desti jesti wifi corona kasmasi mo odule wifi ya adunya media dunia rejran gara-gara kekin desti ti isa odofne wala tadi bina turti murasa bode wala gina